Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota YouTube Hamzaa Sheekh Jaafar, hundi keessanuu bakkuma jirtanitti salaamtaan teenya isin haa geessu isiniin jechaa, insha Allahu ta'ala arraan tana asoosama haalaan barnoota qabuu fi asoosama haalaan gorsa qabu isin dabarsuudhaaf qophooynee qophii teenya xumurree jirra. Egaa warroowwan chaayinaala keenya faariyaa taatan hundinuu subscribe bakka dawwalaa san tuquu hin dagatinaa, akka yeroo nuti gadhiifne sanitti wanni nuti gadhiifne isin geessuuf jecha. Hayyee obboleeyyan, karaa asoosamaati yaana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu abbaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayi yaa ijoollee too, maal taatan? Kaan garaa hidhatee ciisee achii gara gaggala. Kaan ammoo asii ija hidhate. Kaan ammoo asii gurra qabate. Maaluma amriin isin qabatte yaa ijoolleetii? Mee ati ka garaa hidhate naa himi yaa abbaa. Maaltu baa garaa si hidhachiise? Yaa abbaa, wanni niin garaa hidhadheef aniin kun biyya faranjii tanaan jira. Biyya faranjii tana keessatti dalagaan hundi gartee haraamii naan ja'an. Maaliin nyaadha? Garaa hidhadhee taa'u malee warrarree warrallee gargaaruu dhiise kuno. Tanaafin garaa hidhadhee taa'a. Haaya! Way haraam kana ga'a. Mee atoo abbaa, maaliif ija hidhattee teessa? Yaa abbaa, wanni niin ija hidhadhee taa'uuf biyya faranjii tana keessaan jira. Yoon gabbehe hundi shamarranii kukulla yaa'a. Dilii ilaaluu mannaa jeetiin ija hidhadhee taa'a. No, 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 no. Ajaa'iba! Ajaa'iba dubbiin haraam. Haaya yaa abbaa, atoo maaltu gurra si qabachiise? Yaa abbaa, awwanni niin gurra qabadheef addunyaa tanarra amma gartee khayriin takka hin jirtu, tanaafin gurra qabadhe. Sharrii dhaga'uu manna gurra qabachuun naa wayyaa jeetiin gurra qabadhe. No, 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 no. Ajab! Atoo abbaa, maaltu akkanatti miila lamaan gartee si dhaabe? Nin sossootu bakka dhaabbatte irraahi. Yaa abbaa, wanni inni miila lamaan dhaabbadheef akkaan hin sossoonetti gartee dachiin na dhiphate. Dachiin tun akkamuma si dhiphatte yaa ilma koo? Yaa abbaa, dachiin tun akkitti na dhiphatte. Haraamii dachii tana guute gartee bakkumaan ajjadhuun dhabe. Haraamumaa fi halaal kanaan adda wallaaleehu. Bakkumaan ajjadhuun dhabe abbaa kiyya. No, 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 no. Ajaa'iba! Ajaa'iba! Dhiyoo tana yaa ilmaan koo, waan faasbaakii ja'aniin takka beeytanii? Yaa abbaa, faasbaakii mii bar, feesbuuka ji. Yaa ilma koo, maalittiin beeka? Feesbuuka baanan kanarratti gariinii sol bahee jimaan haraami ja'a. Kaanii sol bahee dhalaan daawaan gootu haraami ja'a. Faasbaakuma kanaahuu guututti gartee osoo ofirraa dhiisanii maa haraamuman godhin faasbaakii kanaahuu. No, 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 no. Yaa ilma koo, atis kayiitii dalagadhu. Wanni gartee haraami ja'anii dalagaa si dhorkaniif hin jirtu. Atis ijatee banadhuu deem. Wanni ija si cufaniif hin jirtu. Atis gurra kee banadhu, hundi keessanuu ka'aa dalagadha. Haraam kana Rabbiin Qur'aana keessatti hoggaa dubbatu bakka 14 qofatti dubbate. Sanii achi wanni haraam ja'amu hin jirtu, isaantu if biraa uummate. Moo amantiin teenya irratteeti warri waa haraam godhu kun itti nuu ida'a. Beey magan hijaab. Dhagayaa ilmaan koo, isiniifiin himaa waan Rabbi haraam godhe Quraana keessatti. Takkaffaan isii duraa allaa tushrikuu bihi shay'aa, Rabbitti shirkii godhuu dhabu. Shirkii Rabbi godhuun haraami. Tan lammadaa wabilwaalideyni ihsaanaa, haadha abbatti tola oolu. Yoo haadha abbaa keetitti tola ooluu baatte haraami. Isaan aarsuun haraami. Tan sadaffaa walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin. Naxnu narzuqukum wa iyyaahum. Walaa taqxuluu, hin ajjeesinaa, awlaadakum, ilmaan keessan, min imlaaqin, miskiinummaa sodaaf. Naxnu narzuqukum, siitu nuutu isinii kana razzaqa, wa iyyaahum, isaanis. Afraffaan, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dhahara minhaa wamaa baxan. Waan fofokkottu'u baalagummaas taatee tan gartee mul'attuu fi ta dhukattee sirraa fagaadha. Shanaffaan, walaa taqtulu nafsa allatii harrama Allaahu illaa bilhaq. Lubbuu Rabbi haraam godhe ajjeesuu haqa isiitiin maleen ajjeesina. Haqa isiitiin jechuun akkami? Yoo inni nama ajjeesu qofa ajjeesaa. Tan jahaffaadha, walaa taqrabuu maalal yatiimi, horii yataamatti dhiyaachuu dhabu. Horii yataamaa haraami. Illaa billatii hiya ahsan, isii gaarii taate saniin. Akkam? Yoo guddisu jiraatte qofa cinaan nyaachuu ni dandeessa. Hattaa yabluga ashuddahu, haga gartee guddatee bakka gahuu takkaa guddattee bakka geessu. Ta torbaffaa, wa awfu lkeyla walmiizaana bilqisti. Hoggaa namarraa mizaannattanii fi hoggaa namaa mizaantaniis, takkaa hoggaa namarraa saffarattanii fi hoggaa namaa saffartaniis, likkitti guutaa, mizaana tolcha. Mizaana irrisuun haraami. Ammallee tan saddeexaffaa, wa idhaa qultum facdiluu. Aboo, hoggaa jettan haqa murteessaa. Haqa murteessuu dhabuunis haraami. Ammallee tan saylaffaa, wa bicahdillaahi uufuu, beellama Rabbii guutuu. Beellama Rabbii guutuu dhabuun haraami. Tan kurneeysaa, xurrimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum. Haadha teeysan fuudhuun, ilmaan keeysan fuudhuun haraam isinirra taate. Ta 11ffa'a, xurrimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir. Dhiigaa fi foon booyyeetii fi wanni du'ees haraami isinirratti. Tan 12ffaa, wa axalla Allaahu albayca wa xarrama arriba. Rabbi haraam godhe ribaa, ammoo naggada halaal godhe. Ribaan haraami. Tan 13ffaa, wal ithm, dilii, walbagya bigayri ilhaq, akkanumatti namarratti daangaa dabruu haqaan maletti haraami tunis. Ta 14ffaa, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waan hin beeyne akkanuma lafaa ka'anii Rabbiitu kana je'e je'anii Rabbi irratti jechuunis haraami. Duuba yaa ilmaan koo, namoota meeqaa jira ka waan hin beeyne akkanuma lafaa ka'ee hii osoo kitaaba gad hin laalin, osoo hadiisa gad hin laalin, dhaw godhee haraamiin dachii isini guute. Deemaa dalagadhaa, ilmaan koo. Haraam hanga kana malee hin jiru, deema.